Awa ciqilee wal bira na dabarsite wal. Dhayi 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 barka waan inni godhe ni beekta dhayi dhayi. Awa jamaaleen akkana narraa dalagee wal. Ifiifuu biyya hin beekne, ka afaan hin beekne jala daleeydanii akkam godhuu deemtan? Shiiladhaa nyaadhaa gaa shiiladhaa nyaadhaa. Cicciradhaati akaawadhaa nyaadhaa. Ummata budaa wal geessu budaa. Rabaabna jala kana guutuu qaqqabnee waliin geenye. Amma bakka Wanta takka goona. Isaan hunda galgaluma kana qabna ni beektaa? Galgaluma kana irra itti yaanee qabna. Duwwaa maamman miskiinticha kaa mana kiyya manguddummaa dhufee kaa akkasitti dubbii waliin laaqasanii. Baar jala mataa qabatee jiraachuu jira. Mana baaree qotatee jiraachaa jira. Akkamitti godhuuf utan amma? Akkamitti godhuuf? Hachisiisuuf deemta moo maali? Hachisiisuuf deemta moo? Seenaa ajjeesuuf deemta moo? Misa cirattanii nyaachuu deemtan? Maammat gurbaa hijaaja. Namaaf bilbilee nutti hime. Namaaf bilbilee nutti hime. Gurbaa waan hamtuu nu godhee shittaa teenyaa fi balaa waa meeqa namaa hojiillee eega wal nu ficcisiisee miskiina fakkaatee wal nu nyaachise san kunoo. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya qaalii gaggaarii kan biyya keessaa kan biyya alaa kan fagoo kan dhiyoo salaamanni keenya kan hundaa burqee bal'ee isin bira haa ga'u jecha afaan wallaallee jira afaan isaan haa wallaalchisu afaan nu wallaalchisanii. Yaa maqayi yaa najjaash aboo rabbii isin uuman sodaattan isin maali namumarraa dalagaa ooltan isin. Namni kun akkamii amaana sirraa harkichuu dadhabe obboleeyyan. Aboommoon isiniif irra jira adabadha. Nageenyi kun isin dadhabee jira. Maammad yaa jazbaa yaa haywaana. Osoo adawwii qabdu osoo beektu maaltu mana baarraa si baasee ganda si bulchaati. Maaltu ganda keessa oofe. Hin yaaddu xiqqoollee. Akka uummanni kun akkasii kakachaa jiran ni beekta maaltu alla si baase. Isinumarraa dalagaa ollaa gaaboo. Osoo beektu ala baate maaltu ala si baase. Osoo beektu baate Mahammad. Osoo jarri kun sigalee guyyaa akkasii balloo harkaa baasnerraa eegalanii siif dhaadachaa jiran. Sigalee maaltu ganda keessa oofeeti. Haya jarri kun gaa magaalaa kana keessa bahanii jiranii baadiyyaa sana jiranii seenee haala kamitti ammaa isaatiis deemnee si barbaadra yaa obboleessoo. Maal xiqqollee yaaddooti. Ummata hattuu ummata mujrima ummata salaabii ummata xiqqollee yaadne ummata dalagatanii nyaachuu hin beekne ummata humna isaaniirraa seenee agabu. Ati maaltuutu ala si baase? Gurbalkaan si himaa jira. If eegii sin jechaa jira. Maal jechuudha amma? Yaa bar. Yaa bal'oo. Bakki itti hin jiru maas. Miskiinticha fannisanii rabbi isaan haa fannisu. Rarraasani miskiinticha. Wanta kan balleessine ja'a. Hayawaantichi. Maaltu mana baarii si baaseeti? Ni beekta akka uummanni si dhaatee jirani akka uummanni si kachuu jiran ni beektaati. Seenee maaltuutu mana baarii si baasee bakka biraa si bulcheeti? Maal jechuu keeteeti? Xiqqollee hin yaaddu. Aboo uummata kana yaa uummata adabadhaa. Uummatuma yaa Oromoo ummata kana takka jaan ummata rabbiin sodaanne kana ummata salaabii ummata mujrima ummata hattuu ummata nyaattu hattuu tanneen keessaafumma guddaan ammoo waan kana dalagaa jiru amma qeedha kashoora kana cufa taphachaa jiru guyyaa bal'oo gabbaan irraa amma qeen takkaa ol been dubbanne hanga dajjaash xarra joosan illee yaa ummata rabbiin chaw jeen ummata Abdulqaadir eegee micciire ummata salaabii ummata Yahudaa amma booda tarkaanfii if boodeebii hin qabne sirra fudhanna khalaas tarkaanfii if boodeebii hin qabne karuma fedheenu haa ta'u maal ummanni maal akkanaa ummanni hayawaanni ummanni sammuu isaanii hin yaadne aboo hojii qabnaa bara isirraan daleenu hojii teenya dhiisnee bara halkanii guyyaa isin jala dhaabbannee bal'oo isin harkaa baasne hojii ala nu godhuu feetanii ifi dalagattanii nyaattanii. Haa isinirraa jiraannu kaaboo. Khalaas hojii isin himaa jecha dhaabne jechuudha. Ummata humna isaanii biraa agabu. Ummata yaa obboleeyyan tolaan isin kadhanneemi. Ee baar isin harkaa fuune cal jennee isin dhiisne. Balloo isin harkaa fuune cal jennee isin dhiisne. Ammaas miskiinticha fannistanii. Dhiira maan barbaadan dhiira akka teessanii. Ifiifuu biyya hin beekne ka afaan hin beekne jala daleeydanii akkam godhu deemtan. Shiiladhaa nyaadhaa gaa shiiladhaa nyaadhaa. Cicciradhaati akaawadhaa nyaadhaa. Ummata budaa wal geessu budaa. Ummata ija namaarraa illee hin qaanfanne. Ummata namarraa hin qaanfanne. Ummata haywaan ummata horii. Awoo mee dhiira taatan koottaa mee na bira. Anaaf naa koottaa dhiira taatan. Miskiina biraa deema. Maal isinii godhame miskiintichi? Nama hin qabu, ilmoo hin qabu, jaartii hin qabu, miskiina rakkataa ifiifuu isin harkaa beedheen gadda. Baar jala mataa qabatee jiraa jira. Mana baaree qotatee jiraachaa jira. Akkamitti godhuuf utan amma? Akkamitti godhuuf? Hachisiisuuf deemtan moo maali? Hachisiisuuf deemtan moo? Seera ajjeesuuf deemtan moo? Misa cirattanii nyaachuu deemtan? Dhiira taanaan guyyaa bal'oo mana keessan irraa ka'e mana san keessaa gad baasne. Mana isin keessan keessaa gad baasne. Seera dhiira taatan maa achitti nuun dhufinaa. Anaaf baar za'aa meeqa achi teenyee isin dhayinee isin dhabnee isin biraa deemne. Koottaa na bira amma. Naaf koottaa. Ammaqqee dhiira taanaan kottu. Ka garaa kishaa rushii. Gabaaba akka gufuu gufuu gufuu. Aboo kiyyaa fuulaaf mataa wal fakkaatu. Ummata horii hayawaana. Miskiinticha akkam godhuu deemtan ammaan tana? Ee akkam godhuuf deemtan miskiinticha? Isa qabna yaa Najaat intal Najaat ati faan Najaat ajooytu lukkittii uduraa ati kanatti mataa san mataa xiqqaa san akkas sirraa fuudhu ta'a. Yaa hayawaana. Isiniif ka dabalattanii isin jala deemsanuu. Fattaalticha Jamaal jaaniin atoo mucaa miskiinticha mana kee jiru maatti bilbilteetti haamta. Yaa horii haasida. Yaa adu akkana akkami Oromoon rahmata walii gooti. Gizee akkana waan akkanaa warra daleeyna. Eeguyyuu tokkumarraa isinumarraa waywaachaa wallaa. Amma booda seenee maquma keessan isin hin kaasnu amma booda. Haala barbaachisuun karaa barbaachisuun seenee tarkaanfii isinirra fudhanna. Yoo nuti mootummaan seenee hojii seeggaalummaa ajaa'ibaa qadiyyaa isinii dabbarree bakka isin irraan baan isin hin naqin seenee nuti namummaa hin qabnu mataa lafa deemna. Yaa ummata horii ummata muqaffala ummata shira malee waan takka hin yaadne. Maali hujummaan akkanaa wanni isin daleeydan? Hujummaan isin daleeydan tun maali? Humna teessan biraa beelooytanii bar. Addunyaa tana amata 100 irran teessan. Borraa deemu teessan. Kanaafuu nagaya yoo barbaaddan nagaya keessaniin seelee miskinticha gadhiistan gadhiisaa. Osoo tarkaanfii takka isirratti fudhanna. Miskiinticha ee kararraa deemuuf karatti deemu hin beekne seelee ee gadhiisaa. Bakka barbaaddanitti nu yaammadhaa. Isin bira jirra. Yaa ummata horii, ummata muqaffala, ummata hattuu. Hattuu mujrima. Mujrimoota. Ummata Yahudaa. Silaa yaaddanii isin silaa yaaddanii sammuu qabaattanii seeree hojii tana cufa irraa dhiistanii akka kadiiritti toobbattanii kan rabbii gara galtan. Ummata hayiwaana jedhaatu ummata hayiwaana ummata saree sareetu sirra jiraawe muqaffaloota. Wanni isin yaataniif maali? Eedheen gadda najaa tolbaatee dhaadatti. Amma qeermoon jala dalaguu jira. Ittiin himaa jira ammaas ittiin himaa jira. Walaa bal'ootti himaatiin jira, walaa fateetti himaatiin jira, walaa baaritti himaatiin jira, walaa Mahammad, walaa Khadiiritti. If eegaa if eeggannoo cimaa if eeggannoo cimtuu godhaan isin jechaa jira. Jarri maallaqa qabanii maallaqaan deemanii. Mataa keessanii miti isin cufaa isin gataniiti isin hin bee isin hin agarre jechuu dandeenyu uummanni. Uummanni Yahudaadha kuni. Uummata muqaffala. Maali uummanummaan akkanaa uummanummaan rahmata namaa hin qabne. Uummatummaa uummanummaan hin yaadne. Ka sammuu isaanii hin yaadne. Nama halkanii guyyaa nama dalagaa godhatanii dalagaa irraa hojii irraa nama aboo bar biyya namaa jira nuti. Isinirraan dalagnu barboo. Maatii qabna. Masuulummaa meeqaan nu gubbaa jira. Isinirraa dalaynaa. Ummata Yahudaa. Aboo dhiira taanaan miskiinticha gadhiisaati. Koottaa bakka feetanii nu yaammadha. Bakkuma barbaaddanitti isinii fi sheekni keessan sanu galee ummata horii, ummata hayawaana, ummata waan takka hin yaadne, ummata mustaqbala isaatiif hin yaadne, ummata fuuldura isaaniitiif hin yaadne. Waan arra nyaatu malee. Aboo waan isin hin jiru beekuti. Rabbi dhabama isin haa godhu inshaallah. Cilee bishaa cilee daaraan fuute rabbi isin haa godhu inshaallah. Ni dandeenya. Hanga miskiina rarraastan kana rabbi isin haa rarraasu. Gabaabdumatti yeroo gabaabaa keessa rabbi isin nu haa agarsiisu. Haqa miskiina kanaatiin. Kanaafuu Mahammad Style Artist Style. Osoon si himuu osoon mana baarirraa hin bahin siinjooti kaatee baatee ganda namaa bulta. Maaltu ganda namaa si geesse? Yaa muqaffala quduraa muqaffala. Aboo waliif teenya qofa kalaas. Amma booda tarkaanfiif boodi deebii hin qabne seelee isin irratti tarkaanfii fudhachuuf.